Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, akkam jirtan? Nagee qabdan jecha. Hashama harka fuunachaa gorra amantaa biraallee baga jiraattanii. Har'a maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu. Hajjii biraan dhaquuf deema. Akkuma beektan gaa kalee waan hin ta'e ture agartanii jirtanii. Hedduu sababa hiriyaa tiyyaatiin hin du'arraa oole. Alhamdulillah, guyyaan kee ga'u malee hin duutu. Waan feete yoo taate, yoo guyyaan kee ga'e malee waa takka hin taatu. Sababa isiitittiin gaabihee jira. Du'arraa illee na oolchite, galata haa galatoomtu hedduu takka. Isinillee dhugaa Rabbi hedduu takka galatooma. Maaliif, gorsa keessan kan isin na gorsitan sanillee ammaan itti dhufe. Gorri na gorsitanillee, gorri hedduu waan jechuu turtanillee hedduu takka galatoomaadha. Hedduu takka naaf jiraadhaadha. Maaliif, gorsa namaa gaafa sanitti hin galuu fi eegaa irra ga'ee booda wanni hundinuu adda baaf waan ta'eef jecha, anilleen eegaan hojiin irra ga'een harkee waa hedduun ta'uu jira gaa'ee. Bas, waan san hunda rakkoo meeqa keessan seenee sababa hajjiititti. Alhamdulillah, ammallee dhiisi, waan hundinuu numa dabarti. Namni fayyaa qabu waa takka hin ta'u. Sanumaafuu har'aan tana hajjii bira dhaqeetiin dhugaa jirtutti himee, waa hunda itti firraa himee, ani maaliif magaalaa sana keessa jiraachuu waan hin dadhabeef jecha, maallaqa gaa akka beektan 3000tti baaseetiin ture achitti dhaaboo jee. Maallaqa sanillee jaartii isaatiin na bira jira. Jaartii isaa fayidaa jirtu sanni beektanii. Maallaqa isiisan raayeen 3000n kiyya haraam namaan fadhu. Maallaqa kiyya bichaa fudhadhee magaalaa kana keessaa baafachuuf deema. Isinillee gorri na gorsitan dhugaa Rabbi hedduu galatoomaadha. Maaliif gaa ammaan tane waan san hunda waliif irraa dhiiseetuma harka keessaa fudhadhee firraa magaalaa tana keessaa boodeemu. Hedduun lubbuutu jee sodaadde waan ta'eef jecha natti ulfaatu jira. Gadu halkanuu ciisee bulutti hin jiru. Daranaa ka maallaqaa gubbarraan gizee naa ida'ame mataan akkana na tuqame, akka maraattuuti hin ta'e. Saniifuu gaa hajjii bira dhaqeetiin gaa waan jiru kana hunda itti himee, isarraa illee sagalee waraabee isinii fidaa. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, gaa kunoo hajjii bira dhaqeetiin dhufe. Hedduu takka dhugaa Rabbii garaa na nyaate, hedduu takka harrifadhe. Maaliif, akkaan jeeni adhee dhaqe sanillee hedduu takka bakka garaa na balleessee akkaan itti dhiisee deemus kaa. Maaliif, ilmi dhiiraa takka gaafa waywaatee si biratti boo'ee hedduu garaa hin jabaatu. Namni obboleeyyan wajjin dhalate, obboleessa dhiiraa namni qabu garaa namatti hin jabaatu. Ani hedduun garaa laaffadha waan ta'eef jecha, hedduu hedduu anallee na boochisee. Wallaahi, dirqii mana kana gahee dirqii deemee akka kanatti hin dhufee of hin beeku, na rifachiisee. Akka bas ani isa kanaas asitti dhiisee deemuu, maneedhaa kana keessa isaa jiru hedduu natti ulfaatu jira. Maaliin godha gaa, waan nama Rabbi biraa dhufte kuni. Isa dhiisee maneedhaa keessa silaa isa baaseetiin isaa wajjin wal argee deemuu fada. Amma osumaan isaan baasne deemuun kunis hedduu garaa na nyaachuu jira, hedduu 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 takka. Saniifuu mee sagalee inni isaa dhaggeeffannee walitti dachaanaan isiniin jira. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami, nagaa fayyaadha? Jirtaa qalbiitii? Numaan jira, jirta. Yaa akhi, maali gaa, maal samuuna kana, maali gaa, akkuma guyyaa dheengaddaa jette sana akkasuma achiin haftee gaa, maali gaa, dhufteellee akkami jirta, maara jirta, akkam taate jettee nan gaafanne. Uummanni bakka maallaqaa si rifachiifne achumaan baddeeti. Bakka maallaqaa osoo hin ta'in, anuu lubbuu kiyyaaf dabarseetiin ka'e waan ta'eef jecha, tanumaaf hin hafeen jettu, waan biraatiif miti. Lubbuu kee of dabarsee? Ee. Akkam? Du'eetiin galee mifalee. Maali gaa, maaltu maal ta'e? Mana geelee tiyyaa akkumaan dhaqettiin kilorooksii bitadheet maan isii bira dhaqee kilorooksii dhuge. Bitadhee dhaqe kilorooksiidha? Ee. Laa ilaaha illallah. Maal abbaa maati? Leelloo maal taate, sammuu hin qabdu? Duuba maallaqa xaana kana kasaareessi hin arganne, maallaqa sani hin naaf hin deebine, akkamiin taare? Tamam, akkas taanaan ani kana hunda ergatee kilorooksii dhugdee du'uurra si hooyaa. Leelloo, maal taate, Rabbi jedhe? Duuba jiruun jibbeeree, mee akkam ta'ette? Mee kun baasne maneedhaa keessa, atis maneedhaa keessa taa'u jirta, akkam ta'ette? Tamaam, mee kun anuu inuma hin jiru as keessa, anuu inu kun mana hidhaa keessa anuu hin jiru, kilorooksii dhugee ofi ajjeefneeti. Atiin ala jirtu, ka fayyaa qabdu, ka nama agartu, ka qilleensa agartu, ka bakka feete deemtee nama feete wajjin ooltee waa hunda agartu, akkamitti kilorooksii dhugdee of ajjeesuuf wanna jedha? Maallaqa yoo taate, yoo asii ba'e anatu sii kafalaa jedhee waa tasseenee ramuun seenee jiru. Maallaqa akka ati naa kafaltu bas gaa, maaliin godhuu danda'a ree? Maallaqaas dhabee, nama kiyyaa wajjin illee wal dhabee sababa keetirratti, maaliin godhuu danda'a? Duuba kanaafuu Numa du'e irra hin jiru. Laa mushu, yaani yoo duute bara amma akkuma yaani guyyaa duraa siin jedha bara, yoo duute anatti waa jabeessaa jirta malee anarra barreessaa jirtu. Maallaqaan kee yoo bahe asii sii kennaa siin jedhee waa hundaa osoo bar laa laa osoo bar aniin kun si kaadee siin kennuu siin barbaadu, yoo asii beese walii hin jiraadhu, maal maal siin jedhee jiraadhe, sa dhugaadha aaruu dandeessaa, akkamitti maallaqa keellee dhabee isallee dhaba jettee yaaduu hin dandeessaa. Garuu mee billaa alee ati akkamitti akkamitti yooma akkam taatu, osoo an waa hundaan akkana wannaa jedhee si kadhadhu, akkamitti yaani akkamitti ani osoo an waa hundaan yaani si cinaa jiraa, si bira dhaabbadhaa jedhee sitti haasa'u, Billaa alish akkamitti waan akkaan irratti dalatte? Duuba mee akkam Leelloo ta'e leelloo ati taati waaquma sodaatu mee rabbii Niin jedhi. sodaadha laa amma kana hunda amma itti dhiisee firraa akkam jireenya kana hunda jibbe kalees sababa geeletti jee lubbuun tiyya na baate an mana isiitti ittiin dhugee ani isii quban qabu akka isiin kaameeraa kaattee na waraabdee seddaan isiin na waraabu jirti ani nagarre achi yaakama na geessitee wanta ta'ee ture deebi'ee amma yeroo tanis mottiin hima jeetiin dhufe maaliif. Ilaa yaa akii leelloo tiyya mee amma anummaanuu akkam ta'anii ani anuu atillee akkana naan jette anaa dura qalbiin kiyya na badee asitti akka ta'u dhabee rakkadhee yaani hagaa tamma guyyaa ati na bira hin dhufin kanneen dhugaa dubbachuudhaaf beelluu kaasin na ajjeese asi baay'ee tokko miidhamaa jira beekta. Haye. Kanaafuu mee atillee amma yoo waan akkana kana yoo naan jette aniin kun akkam ta'a duuba yaani anaa kanallee ofumarraa du'ii of ajjeesii naan jettu keessa kalaas. Laa maalirraa if ajjeesta bara amma nama si baasu saniitu uummanni maallaqa numarraa nyaatu jira waa uumma si baasuu dhabeessis baasadhees hin agarre uummanninis maallaqa kiyya kanaaf hin deebisne bar jidduu tanatti hin qabame amma. Uummanni hin kalaas hin deebisanii mire yoo waan isaan hin deebinellee taate an bara akkuma guyyaa duraas hin jedhe sagalee yeroo namicha kennitu namicha suuraa isaa waa hunda waraabbattee harka qabdaati. Ati wanni kana hunda biras geessee of ajjeesuuf lubbuu ofii baasuuf amma atiin tun yaani biyyaa baatee maatiin kan kee yaani si eeganii yaani mucayyoon ta'e dalaydee nuu galtii jedhanii si wannaa jedhaa Isaan jiran akka ati ammoo isaan hin eegan akkaan itti jiru kana na quban qabarree isaan akkaan maallaqa baballeessee maal godhu jiru kana takka namni na beeku hin jiru ree. Ati maallaqaaf hin boo'inii siin jedhaan jiru amma maallaqa yoo asii bahe xifii san dachaa san dhugaa dubbachuudhaaf akka ani haftaamii si godhee biyya si galchaa siin hin jenne ati maa nan amanne Amma jedhee baran. gizee namni ma amma jawwaa bilbila keenya harka jira namni hundinuu gizee akka na dubbisu bas wooma kee kabiraa badaanatti haasan dureen jalan deemin siin jenne asseessa xiqqaatte naan jaan amma baga qoricha sii qotan ganallee buuf hin ta'u silaa waan qabdu guutuu irra dhadhaattee wajjinidhaan boofaa naan jaa Yaa namni kun na dhufe. laa amma kun rakkoon atillee ani ofitti amanuu hin qabdu ofitti amantu waan taateef waan ummata yaani miidiyaa kanatu warri karaa miiseenjeraatiif karaa iimootiin sii dabalu kanatu akkasi si rifachiisee akkasitti of ajjeesuu yaani si geessa jechuudha moo billaalee mee ilillee anummaan kun maal si godhe osoo an akkana onnee ta'e caala si jaaladhu dhugaa dubbachuudha onnee ta'e caala osoo yaani dhufanii onnee ta'e jaalatu leelloo jaalatu osoo naan jedhan leelloo jaaladha jedheetiin Ayileen wanna jedhe. akkasuma akkasumatti hedduu takkan si jaaladha hedduu takka bakka guddaa siif qaba bas gaa maaliin godhuu danda'aree jireenyi kun akka nagaa akkaan ol godhadheen deemneen ta'e bara amma ifiin jibbee bakka ammas keessaa hin baafadhaan jechu jira hoo maallaqa jaartii teetirraa fudhadhee hangaan si baase qaysiisan kana bira jiru fuudheetiin baafatu deema. Akkam. Egaa akkamiin taaree yoon as keessa taa'e yoon amma as keessa taa'e gaafa hidhaa baate nan dhiistu waan ta'eef jecha kanuma rabbiin nan dhiisnellee rabbiin na qabdee maallaqa san fudhadhee baafatu fedha. As keessa. Yaani amma akkanuma jedhama leelloo akka mee amma yaani akkanuma jedhama dubbima dubbima jedhamutu akkana mee billaa aleesh ati akkamitti as mana kana keessa hidhaa kana keessa na dhiifteeti as keessaa deemuu deemaa akkami jettame ati mee mee akkamu Duuba akkana mee jettaa akkamiin ta'a waan hin ta'u waan hin godhuu wallaalee bara. akka etaatu moo akka etaatu maallaqa isiillee yaani yoo barbaaddellee maallaqa irraa dhimma hin qabu sii galaami an birrii isii dhimma irraa hin qabu yoo feete fudhadhu yoo feete dhiisiyyuu ani garuu wanti dhimma irraa qabu maali an sii takkittii malee biyya kana keessa akka nama tokko dhufee asin nan gaafanne hin beektatillee Ne beeka sananuu numaan beeka. hin beektamu beektu. Kanaafuu amma yoo atillee asin nagattee na bira deemte aniin kun akkam ta'a anaa kana maana yaani akkam ta'a mucaan kun akkam ta'a jettee anaa kana hoo maal yaaddeetii hin deema jettee amma dhugaan deemuu deemtamu sila akkam. An amma numarraa dhugaa bare laal maallaqa san fudhadhee as keessaa baafadhu yoon ammoo maallaqa san fudhadhee as keessa taa'e gaafachi keessaa baate qaallitti maraattu san nan dhiistu. Silaa eessa deemuu deemta yaani laan sobdaa amma akka hin deemne anuu ni beekaatiiti. Gaafate as keessaa baate inshaallaa wal agarra jeetuma yaadu yoo as keessaa rabbii nagaan si baase. Laa ati silaa eessa deemuu deemta dhugaan Haruma rabbiin oofeen deemu biyyuma tana keessaa hin ba'a. hin sobdamu. Magaaluma tana keessaa egaa Hin maaliin hin soba sobdamu. dhugaa kiyya wallaahi. Hin maal jette? Dhugaa rabbi amma mee maal ta'e naan jette ree hajji. Mee wallaahi ni baa jette. Wallaahi boofiin deema ree khalaas biraa hin deema maaliin godhame si dhabee maallaqa kiyyas dhabee silaan si argadde amma maalleen funyaan naa boo corbin irraa dhaqu laakiin si silaa silaan si argadde amma siis hin arganne la atis waan kiyya hin ta'iniif jecha mee maaliin godhuu danda'a jee maal ta'e naan jette. Amma leelloo akkanumaan yaani nakka kattee akkuma an jiru kana akka asin nagattee magaalaa kana keessaa hin baafadhoo jirtu kana Yoon mee as akkam keessaa atummaan akkam baafadhellee yaadda? akka ati baatu suma tattaafadhee suman godhaa bara namoonni. Akkamitti ani kan yeroo as keessa jirtu na baasuu hin dandeenye magaalaa kana keessa baatee an na baaftellee jedhee ani wanni abdii sirra kaadhu yaani takka illee hin jiruutiiti. Amma guzee as Anam keessaa baate wal agarra inshaallah. eessa wal agarra atamma eessa dhugaa eessa yaani Itoophiyaa galuuf deemta maal? Bas hin fagaadhu magaaluma tana keessaa hin achi ba'a. Yaani namatu yaani koottu magaalaa sana keessa bahi siin jedhamoo ati yaani rakkoo birri matee tana moo maallaquma matee tana Laal moo waan biraa? Birris ni dhabe jee as keessas deemuun hin soyo bas caaltuunis laal nama natti hedduu jaartee jirti bakka takka bakkaan ol seenu na ajjeesuu fedha waan ta'eef jecha maaliin godharee duurraas gizumaan firraa babbaqachuutu irra wayyaadha lubbuuti jedha buurra. Akkasii miree atam ofii tanteetii furmaata laallatte mala laallatte anaa kanaafuu maal dhaamtaa yaani maal furmaanni kiyya kuni furmaanni kan kee akkas ta'e kiyya hoo maalidha? Atillee ni baate saala. Eessa baaree an amma bar an bakka kana namni dhufee na gaafatu si qofaati. Ana qofa bara Atummaan tunu niin yoo beeka. Dhageeffadhu atummaan tunu yoo asin nagattee na biraa deemte mee anummaan kun akkam abbaa Ammaa kiyyaa hoo waan ta'a? raafe guyyaa lameen guyyaan lameen kanaan sirraafe kanaafuu lubbuun akkana rakkatti maaliif gizee hunda dhufee si ilaaluun fedha waan ta'eef jecha guyyaa lameen kana uuma jabduun na hambise gaa maaliin godha. Duuba mee ani carrammaan kee maali jedhee murtee wayinaa kaayite tamam deemullee sin dhorku yoo sodaattee lubbuu keetiif illee waan sodaatu ta'e lubbuu kiyyallee na baasanii akkas na godhuuf deemanii jettee illee yoo sodaatu ta'e akka sinarraa An tuqan amma saniin sodaadhe. Dhageeffadhu akka anis akka sinarraa tuqan hin barbaadu dhugaa dubbachuudhaaf. Eh. Yoo sinarraa tuqan anillee as taa'ee yaani cinqii biraa keessa hin waan ta'eef mee anaa kana hoo akkam gootee mee malli nama wayii naa wakkaltee deemtamu mee akkam akkam. Nama akkamiin si godharee amman tana maali ni beektaa lubbuu kiyya as keessa waan hin sodaadhee jiruuf jecha bakka kiyya nama takka godheetumaan akka namni san si cinaa dhaabbatee wanta si godhu maallaqa asitti kannee deema ree hanga maaliin godha kasaaraan kasaara waan ta'eef jecha. Maallaqa kana ka duraatiif bu'aa jirta mee maallaqa kamitti kennita ree amma? Kalaas ree an amma amma laatillee natti naare ni beektaa maallaqa ka jaartii teetitti jaartaa jaarsaa jaartiin gaaqa walirraa qaba waan ta'eef jecha maallaqa isiitu hin fudhadhe deemaas keessaa. Waan kiyya gaa waan kiyya hin deeffadhe ati feesii waan walit jaartii taataniif jecha haqa jaarsaa jaartii namni hundinuu waluma qixa qaba jaarsaa jaartii wanni isii wanni isaati kasii kasaati. Saniifuu fudhadheetiin as keessaa buuf deema waan ta'eef jecha atillee yuutubaa fi bilbila kee eenyutti hin siiqan chaanaalaa fi bilbila nama natti siiqan. Leellooti amma akkanuma ani dhugaa dubbataa jirta moo sobaa jirta jechuudha? Dhugaa kiyya laati na namuun ture. Amma kijiba osoo hin ta'in dhugaa kiyya ajjeeqa. La an eenyu an amma eenyu amanee itti naa kenni jedha amma namnummaa an amanee yaani waan kana itti naa Sansanuma kenni siin namnummaan jedhu amananii itti an nama kennamu tokkoo hin jiru. qaban qaban dhugaa dubbachuudhaaf uummanni kun yoo waan hajjii jette mush chaanaalaa fi telefoona osoo hin taane osoo kootiin tunu koote hajjiitii jette irra wal fidan fudhachuuf si galaame Sah uummanni sanumaan guutuun beekaanu. hattuudha guutuun uummata hattuu qofatu magaalaa Amma kana keessa sanumaan wal ga'e. beekaa fi nama namaan itti kanu si birattillee jiraatee amaanaa maneedhaa keessa bilbilli seenuun ta'u akkamiin si godha jechuun jira bara. Atamma inuma yaani gara mana jabaatee deemaa jirta. Garaasi jabaachuu miti ree ati maneedhaa keessa jirta na cinaan dhaabbattu lubbuu kee akkamiin ta'a caaltuun bakka hunda na barbaadu jirti amma geelee si bira gizeen dhaqe guyyaa duraatis geelee si bira guyyaan geelee si bira dhaqee achittis na dhuftee na tumtee turtee wallollee ture deebitee ammallee na barbaadu jirti hattaa geeleen jeetaniin bira dhaqullee annatti hin dhufinii mana kiyya yaa'iin barbaadu asi caaltuun si dhuftee yaa'iin aggootii naan jetti. Yaa boomee aniin kun akkuma abbaa kiyyaa taaree akkam abbaa kiyyaa akkamuma taa'ame ani aniin kun anamma baruma siin jedhu wallaalillee foi ani akkuma siin jedhuu fi akkuma ta'uu fi akkuma yaani huma dubbadhu waliillee wallaale beekta. Kanaafuu amma Sansanuma. furmaan ummaan kiyyaa malee akkam abbaa kiyyaa ta'aniin kun. Furmaata ittuma laalta laalama itti ilaaliiti furmaata waan abbuma fide waan ta'eef jecha itti ilaalla. Wanta amma kachaanaala kanaallee an nama tokkollee ka'amanee yaani itti kenni siin jedhu ani ofii kiyyaan beeku. Atummaan nama ofii kan keetii amantu. Namni kun nama akkanaatii. Inni ni beekaa waan nama haqa namaa kanan balleessu. Akkana akkana jettee nama amantu tokko yoo ofii keetii qalbii kan keessatti nama yaani bakka akka kan keetiitti ilaaltu yoo argite biroo naa kaayitii. Booda ammoo yoo itti naa kennitee kaate booda yaani ebalu sii kennee jira jetteetuma akkanatti hin godhe malee an amma as taa'ee ebalu naa kenni nama kanan naa kenni an abadan abadan osoo nama biraatii miti jaartiin maan ta'e ta'eedhaa jirtu tunuu baate baatee ala jiraatte isitti kenni hin jedhu caaltutti illee naa kenni siin hin jedhu sii galaami amma caaltuun si yoo argite si ajjeefte yookaan si siifti. Anaa hun andistu niin beeka sodaa isiiti mekaniin biyya kana keessaa ba'u deemu amma tanuma maallaquma sanii fi soduma isii kana lubbuu na jibbisiisee bakka maraattuu na godhee ba'uuf deemaa. Eeka amma kanaafuu yoo amma itti illee kenne chaanala kana akkasiin gurgurattu ni beekaa jedhe. Ni gurguratan jaartii ta'anis naa gurgurinaa jechuu jirti michaanala. Eeka uummanni guutuun akkana ijatti babaasee eegu jira beektaa. Kanaafuu atamma namuma ofii kan keetii namni kun nama akkanaati nama gaariidha waan haqa namaa kanan tuquu amaanaa jetteetuma bira naa keeteetuma guyyama ani anan malli si amanaan jiru beeki. Si amana la dhagee Hangaan deemuun na amantu. Eegaa si amanaan jiru jedhe. Guyyama yaa'anii deemuudhaaf magaalaa kee kana keessa bahuudhaaf guyyaa kophee godhattee kaate. Na bira kottuuti chaanaalli kan keetii wannaan kan kee yuutuubni kan kee ebaluun bira jira jedhi akkasi natti himi akkasi si amana malee. Taate egaa akkumatti na amanteetti hin dhufee siif hima. Anam akkasi akkasi si amana malee akka biraa si amanaan jiruutiiti. Ayyee. Akkasi kaamee amma akkama godha yaakii karaa addanaa baasa malee garaa addanaa hin baasu jedhanii. Sansanuma ammallee inshallah gaafa baate waluma dhufna waluma dachaana waluma agarra yoo rabbi jedhe. Mee dhugaa dubbachuu osoo as keessaa bahee takkaamee yaani aniifati yaani walii argin akkamitti yaani asuma ijaa wal agarra malee ala bahee takka aniifati walii hin bashannanne takka osuma yaani walii hin bashannanne akkamitti deemtanii amma garama jabaattee ani as keessa Maaliin bahuu godha deemta. gaa carraa dhagaa amma kalee rabbi lubbuu na baase amma akkamiin taare nagoomayyoon deeme irra hin jirtu ofirraa hin deema amma. Akkasuma jettee kanaafuu amma yaani furmaanni biraan jiru jechuudha. Furmaata biraa takka hin jiru amma. Ammaan tana ni beektaa? Khalaas eega deemuuf hin deema waan ta'eef jecha dhuguma kiyya maallaqa 3000 baasee mi'aan 3000 sanii jaartii ta'e ka jaartii keetirraa hin fudhadha gizeen fudhadhe booda isii bira dhaqeetiin akka isiin natti naarra sitti himuu deema akkan akkanaati an deemuuf hin deema maallaqa keetirraa hin fudhadhe waan hin baasee amaanaati na bira kaayyatteerraa dhiifama naa godhu jeetiin biraa deema amma. Amma yaani garama jabaattee deemuu deemtu leelloo. Amma isii biraan dhaqee itti hima isittis. Ati amma yaani biyya galuu deemtamu magaalaa kana keessa bahuuf yaadni kan kee. Amma magaaluma kana keessaa hin ba'a inshallah karaa biyyaatis ittiin achi deebi'e numa hin ba'a iman galaan jechuun jira. Kana hunda caaltu sodaattee yaani Itoophiyaa illee galuu deemta ree? Amma as keessaa caaltuu sodaaf hin bu'uuf deema caaltuun bas na hedduu natti guraarte hatta jaartiin ta'e maraatuun sanillee gaafa as keessaa baate akkana hin dhiisne ni beeka. Saniifuu haagizumaan deemuu irra naa jira. Kala waan hundaafuu osoo hin deemin hin duratti deebi ka inshallah. Niin deebi'a osoo hin deemin duratti dhufee gizeen chaanaala kee nama bira kaa'ee abalu biraan kaa'ee jee dhufee siima. Allah tola. Ayyee nagaan jiraadhu. Kunnoo gaafa kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa sagalee isaa akka dhaggeeffattan dhugaa hedduu garaa nama nyaata hedduu takka. Anillee maaliin godha gaa waan takka karoorfadhee eegaan jiraadhee gizumaan firaa deemuutu irra naa jira. Maaliif maallaqa kiyyaas dhabee silaa maallaqa sanillee dhabee isa argadhee wayyaadha. Isallee hin arganne maallaqallee hin arganne waa meeqan kasaare namni akka kiyyaa kun addunyaarra jiraachuuf hin tolu waan ta'eef jecha ifirraatti dhiiseetuma gaa akka nama dhageenii takka yoon caljee deeme malee dhugaa rabbi hedduu garaa na balleessu jira hedduu takkaan bakka ariifatu jira. Ammaan tana ni beektanii bakka maallaqa kiyyaa kanneen isatti baasee dhabe sanillee hajaartii isaa hedduu maallaqa guddaa na bira jira maallaqa guddaa na bira geessee mana hidhaa jirti waan ta'eef jecha isiirraa fudhadheetiin isiitirraa hin fudhadha isittillee dhaqeetiin hima maaliif haraam namaa fudhadhee deemuu waan hin feeneef amaanaa na bira kaawwatte waan ta'eef jecha dhaqee isittillee maallaqa isaanii fudhadha jeetti hime achiin booda as keessaa baafadha inshaallah yoo rabbi jee hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti gaana gayaan turaan isiniin jaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya.